Eegali ustaaz. Ayya. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ismartuu bagaa nagaan jiraatanii. Darsii keenya ka tafsiira insha Allahu kariim eegana yoo Rabbiin fedhe suura Ahqaaf ayata 15 irraa eegalla. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. وأنجي ربيني ووصينا الإنسان إلما نماتف ندام نبر إيغا حقا تقفى ربي تقومسو لما فاغوني على باسات الأولو دام نفيدا. ووصينا الإنسان إلما نماتف ندام بوالديه haadha abbaa isaatiif ihsaanan tola ooluu. Hamalatuhu keessattuu haqa haadhaa guddaadha. Maaliif hamalatuhu isa baadhattee jirti ummuhu haati isaa kurhan cinqaa guddaa tokkoon baadhattee ba'aa daydayaa san baadha. Wawada'atuhu isa deesse kurhan cinqirratti deesse, ciniinsuun dahaa sun hedduu isii cinqa. Edaa hedduu bal'ifnee irra dubbannee jira. Waxamluhu ba'aan isaatii fi wafisaaluhu guutii isaalleen 30 shahraa baatii 30 walitti guyyaa haati garatti fudhatterraa takka haati qabatterraa eegali haga haramarraa bu'utti gidduun kun baatii 30 bar. Yoo guutee hoosisuu feete takka guutanii hoosisuu yoo fedhan haadha abbaan ilma isaanii san amata 2. Amata 2 yoo hoosisan amanni lamaa baatii 24 ta'a. Baatii jahattu gadi hafa. Baatii jahatti ilmiin dhalata jechuu ta'a. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 7 taate baatii 23 hodhe jechuu. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 8 taate baatii 22 hodhe jechuu. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 9 taate baatii 21 harama luugee jechuu. Suni garaa keessaa akka Rabbiin fedhetti achi keessa tursiisa. Ammoo hoosisuu akka warri fedhetti. Yoo guutuu fedhan amata 2 sanii gaditti illee guusuu nima danda'anii sanillee bira dabarsuu illee nima danda'an. Duuba akka sanii dhalatee guddata. Haala adda addaa keessa guddatee ijoollummaan, dargaggummaan, qeerroodhaan guddatee eegasii bakka guutuu namni gahu gaha. Hattaa idaa balaga ashudda haga gahutti jajjabeenna isaa guutamiinsa isaa jechuudha. Wabalaga gahe 40 sana amata 40 gahe. Suuta suutan jajjabaachaa dhufe ama 33tti guutama. Sanirraa ama 7 dabalatee 40 hogguu gahu ni guutama. Aangoo fedhe qabachuu danda'a. Yoo nabiyyii ta'ellee amata 40tti argama. Haga sila humni isaa ta ijoollummaa takkaa ta lafaa ol ka'een hogguu amata 40 san jiru waan amma dura nyaatamte hin qabdu guutuu jirti. Haga 50tti illee. Duuba Rabbiin waan jedhu hattaa idaa balaga ashudda akkasitti guddatee haga gahutti jajjabeenna isaa umrii isaarra jajjabeenna gahe suuta suutaan guddatee dardaree qeerroo ta'e eegasii sanirra dabree wabalaga gahe. Takkaa gahu 40 sana, amata 40 haga gahutti. Amata 40 duuba hogguu gahu, qaala, ni jedha: rabbi, rabbii kiyya, awzi'nii, na gargaari, awzi'nii, na gargaari. أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي، نعمة ati naaf goote, naaf kennite irratti shakkaruu irratti, yaa rabbi na gargaari. Kanaafi وعلى والدي, haadha abbaa kiyyalleef goote, tola isaaniif gootellee nama beekee si shakkaru yaa rabbi na godhi jedhee na kadhata. Hadiisa wahii yoo isin hime, ergamaan rabbii waan jedhe, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: العبد المسلم, namni gabrichi islaamaa tokko, namni tokko ka islaamaa, إذا بلغ 40 سنة, hogguu amata 40 gahu, خفف الله تعالى حسابه, حساب isaa ka guyyaa qiyaamaa rabbiin irraa laaffisuu eegala. وإذا بلغ 60 سنة, yoo inni ammoo amata 60 gahe, رزقه الله تعالى الإنابة إليه, rabbiin isaafi kenna yeroo hunda gama rabbi deebi'u. Yoo nama duraan ibaadaa qabu ta'e, hogguu amata 60 gahu gama masjidaa fiiga, waan rabbii jaalatuu guddisa, amma gama rabbii deebi'a. وإذا بلغ 70 سنة, yoo amata 70 gahu, أحبه أهل السماء, warra samiitu isa jaalata bar yoo nama khayrii ta'e gaa. وإذا بلغ, yoo gahu, 80 سنة, ama 80 yoo gahu, ثبت الله تعالى حسناته, rabbiini khayrii duraan inni dalagate gadhaabaf murtooftuudha. ومحى سيئاته, dilii inni qabullee irraa haqa. وإذا بلغ 90 سنة, ama 90 yoo gahu, غفر الله له ما تقدم من ذنبه, dilii isaarraa waan duraan dabare ni araaramaaf ta'ee ganaallee. وشفعه الله تعالى في أهل بيته, magantaa isaaf hayyama, faamilii isaa keessaa magantaa ta'uu fi faamilii isaa, niitii haa ta'u, ilma haa ta'u, obboleeyyan haa ta'u, akka inni magantaa dhaabbatuuf hayyamaaf rabbii nama 90 oggoon ni ga'u. Rabbi qaanfachuu eegale jechuudha. وكتب في السماء, samitti, warra samii keessatti barreeffama. Samii keessatti waan jedhamee barreeffama: أسير الله في أرضه, namni kun ama 90 eega dachii keessa taa'e booji'amaa rabbiiti ka dachii keessa jiru. Yeroo xiqqoo takkaafi jirta malee ati godaansi kee siifi gahee jira bar. Inni ama 90 yoo dabru, 91 yoo dabru, fahmiin isaa 100% yookaan 99% hir'ataa deemti. Haga duraanii hin ga'u. Waan duraan murteessu murteessuu hin danda'u. Haga amas 80 gahutti, 80 achi dabrutti cimaadha. Dubbii fedhe dubbatee adda galchuu danda'a amma 83 afuritti. Laakiin 90 yoo guutee 91 dabaree tartiiba hunda keessaa bahee mana isaatti deebi'a. Hadiisni yoo da'iifa ta'ellee, nama yoo arrinti baate rabbiin irraa gaafata. Kuni beekamaadha. Duuba rabbiin waan jedhu, hogguu amata 40 gahe waan jedhu: أوزعني, yaa rabbi naa gargaarii jedha. أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي, أن أشكر, an galata sii galchu, نعمتك التي أنعمت علي, ni'maa kee ka ati naaf gootee naaf qananiite akka an galata sii galchu irra jabaadhu yaa rabbi na gargaare. وعلى والدي, ka haadha abbaa kiyyalleef ati goote. Waa hedduu ka haadha abbaa kiyya ati kennite, qabeenyarraa, fayyarraa, angorraa, umrirraa, ilmaanirraa, sanillee yaa rabbi kanaafi warra kiyyaa goote jechuudha. Kanaafi faamilii kiyyaa goote yaa rabbi an galata sii galchuu irratti na gargaarii jedhee na kadhataa jedhe. وأن أعمل صالحا. Akkana jechuun amata 40 yoo gahe namni gama Rabbii deebi'uu guddise jechuu barsiisa. Waan acmala saaliha, ammas yaa Rabbi na gargaari an dalaguu hojii gaarii takka. Hojii gaarii tardaahu, ka ati jaalattu. Hojii gaarii ati jaalattu takka an dalaguu irratti yaa Rabbi na gargaari. Nama yeroo hedduu gama kee deemu yaa Rabbi na godhi jedhee na kadhata. Wa aslih lii fi durriyyatii, yaa Rabbi hortee tiyyallee naaf tolchi. Ilmaan kiyyallee naaf tolchi, qajeeloo naa godhi. Akkuma abbaa kiyyaaf haadha tiyya naa qajeelchite. Akkuma anallee qajeelchite. Akkasuma ilmaan kiyyallee yaa Rabbi naa qajeelchii jedhee na kadhataa. Amma waan nu barsiisu, ilma abaaruurra yaa Rabbi naa qajeelchi jedhanii kadhatuttu irra barbaachisaa jechuu ta'a. Rabbii gaafa duraa sii kenne santu yoo ati kadhatte qalbii isaanii harkaa qaba, isattu qajeelchee gama khayrii deebisa. Quraanatti qara'uu, du'aa itti godhuu, kana wanni ilma fayyadu jechuudha. Sanyii tiyya, sanyii diinaa, sanyii aalimaa, warra gaggaarii, haafidaa yaa Rabbi naa godhi jedhee na kadhataa jedhe. Namni sanyiin ta'e haga abbu torbatti olomaa'in keessaa haa argamu namni jedhe du'aa isii godhe, garuu ni gabaabsee jedha. Namni irra du'aa isii godhe nama jedhe sanyiin ta'e ilaa haga guyyaa qiyaamatti hortee aalimaa haa taatu. Namni jedhe irra du'aa isii godhe jedha. Maaliif ka taasisuun Rabbi wanni inni gabaabsuuf hin jiru jechuudha. Innii tubtu ilayka wa innii minal muslimiin. Duuba waan jedhu, yaa Rabbi hangama kee deebi'ee jira. Innii tubtu ilayka. Yaa Rabbi hangama kee deebi'ee jira. Ganamaa fi galgalatti gama kee deebi'ee sitti hubadhee jira barbadiitii jirra. Wa innii minal muslimiin. Yaa Rabbi ani nama Islaama ta'erraa galmee muslimaa keessatti yaa Rabbi na barreessi jedheeti na kadhataa. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi attahiyaat keessatti du'aa wahii sahaabaa isaa barsiisa. Wanni barsiisu du'aa tana. Allahumma allif bayna quluubinaa. Yaa Rabbi qalbii teenna wal taasisi. Walti booharsiisi. Waslih dhaata bayninaa, waan nu jidduu jirullee rakkoo nu jidduu fuudhi, wali nu tolchi, walitti nu araarsi. Wahdinaa, yaa Rabbi nu qajeelchi, subula salaami, karaa nagahaatti yaa Rabbi nu qajeelchi. Karaa jannataatti jechu, karaa islaamummaatti nu qajeelchi. Wanajjinaa, yaa Rabbi nagaa nu baasi, mina dhulumaati, dukkana shirkirra, dukkana wallaalarra, ila nuuri, gama ifnana islaamummaa, gama ifnana barumsaa. وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، يا رب irraa nu fageessi waan fofokkattuu, zinaa tan mul'attuu fi dhokattuu, mul'ifnee dalaguu fi yookaan dalagullee. وبارك لنا، يا رب nuuf barakaa keessa kaa'i، في أسماعنا، gurra keenya kana ka barakaa qabu nu godhi, ka khayrii qofa caasu. وأبصارنا، ija teennallee ta khayrii maan laallu, ta haqqaan laallu, ta gartee aayata kee laallee ittiin dhugoomsinu nu godhi. وقلوبنا، qalbii teennallee yaa Rabbi ka gartee siif goggodhattu, ka qaalii kee hayyamtu yaa Rabbi nu godhi. وأزواجنا، dubartii teennallee، وذرياتنا، ilmaan keennallee yaa Rabbi nuuf qajeelchi. وتب علينا، yaa Rabbi nurra tawbadhu, nama kee deebinee jirra, tawbaa teenya nurraa qeebale، إنك أنت التواب الرحيم. وجعلنا، يا رب نقولي، شاكرين، galatoonfatoo، لنعمتك، ni'maa ati kenniteef warra galatoonfatu yaa Rabbi nu godhi. مثنين بها عليك، sirratti faaruu dhangalaasu, amma si faarfatu yaa Rabbi nu godhi. قابليها، sitti achi deebi'ee ni'maa argate san fudhatee shukuriin qeebalu. Wanni inni jazaa galchuun shukurii yaa Rabbi nu godhi. أتممها علينا، ni'maa nuuf kennitellee kanuuf guutamee bakka nuu gahu nu godhi. Ka jidduun osoo nuu kennaa jirtu nurraa cituu miti. Rabbiin waan jedhu: أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا. Kennama. Wanatajaawazu an sayyi'aatihim, dilii isaanii irra dabarraa fi bar. Isaan sun fi ashaabil janna, warra jannataa keessatti lakkaawamani. Isaan warra jannataati bar. Wa'ada as-sidqi alladhii kaanuu yuu'aduun. Wa'ada as-sidqi, baallama dhugaati. Khayrii isaanii qeebaluufin, hamtuu isaanii irra dabruufin, jannata isaan qubsiisuun baallama dhugaatii bar. Alladhii kaanuu yuu'aduun, ka duraan baallama godhamanii jiranii bar. Ayyee, kuni warra gaarii kana hunda ta'utu mala. Ilaa haga guyyaa qiyaamatti ummata Muhammad irraa. Nama yoo lafaa ka'ee Rabbi cabbadee, eegas amata 40 yoo dabare, ibaadatti irra jabaatee, akka malee fuunati himne san ta'e hundaa ha guyyaa qiyaamaatti ta'uu mala. Sirriin akkasuma. Haa ta'u, keessatti saxaaba Rasuulaa warra gartee jajjabaa ilaaltillee numa jedhan. Warri gariini amata 40 hogguu gahe, "Rabbi awzi'nii an ashkura ni'mataka allatii an'amta alayya" jedhe, suni Abuu Bakri irratti buutee jedhani. Allahu a'lam. Rabbittu beeka. Duuba gaaf tokko Ali ibn Abi Xaalibii fi jam'aata haga tokkotti waliin jiran Basraa, lafa Iraaq jechuudha. Zamanni sun eega Usmaan ajjeefamee, saxaaban bakka lamatti adda baate. Gareen takka garee Aliyyiin hoogganamtu taate, gareen takka ammoo garee Mucaawiyaa bin Abi Sufyaaniin hoogganamu taate. Warra gara Aliyyi keessa warra jajjabaa hedduu jira. Abdullah bin Abbaas faa, Ammaar faa, ati nama dila tokkotu jira. Warra gartee Mucaawiyaan hoogganamu ammoo saxaabaa jajjabdu jira. Xalxaa faa, Zubayri faa, warra jannataan nu gammachiifame. Aishaa faa, Amr bin Aas faa, ati hedduu garaagaratti saxaaban bakka lamatti addaan baatee wal lolte. Amma wayitaa akka tokko wal lolanii jedhanii, waraana gara Aliyyii kanattu Xalxaa fi Zubayri ajjeese lola keessatti. Xalxaa fi Zubayriin kun warra kurnyan keessa jiran, warra ciccimoodha. Xalxaani sadarkaa shanaffaati Islaamarraa. Aliyyi afuraffaadha. Xalxaan shanaffaadha. Zubayriin jahaffaadha. Duuba Ammaarisoo warra gara Aliyyiiti. Anabii waan isaa guddoo dubbate warra gara kaaniitti hojjeesse. Ati sahaabaa jajjabdutu gamaa gamanatti du'e. Amma lolli hogguu xiqqoo qabbanaawee jedhe, Aliyyi duuba isa ka Basraa jiru dubbii wayii kakkaasanii waqqasaa wayii oofnaan, Aliyyiin waan jedhe, aayata kana qara'ee, nuufi Xalxaa fi Zubayrin, Usmaan bin Affaan dubbiin inni du'urraa hiikaate yeroo duraatu wallabbiin suni, warri gamaa gamanatti du'e sun, gamaa gamanaa wal lole sun, nuhii nagaa waliin jiraachuu ture. Rabbiin fitnaa nu jidduu kaa'ee wal lollee, ammoo ka Rabbiin azala isaa guutee guyyaa san godhe du'e. Duuba hamtuttu adda baase, ammoo akkasin seetan kanaa miti, aayanni kun nurratti buutee jedhe. Ulaa'ika alladhiina taqabbalu anhum ahsana maa amilu. Saxaabaa Rasuulaa gugurdoo waan gaarii isaan dalagan irraa hiqeeballa. Wanatajaawazu an sayyi'aatihim, dilii isaanii ammoo waan dogoggora tahee irraa argame irra dabarraafi jedhe. Nuti saxaaba Rasuulaa warra gugurdaa san irratti buuteya. Nabi wajjin qabsoofne, sadarkaa gugurdaa hiqabna. Hojjana taanuu gammachiifaman Aliyyiinu, Usmaanu, warri sun. Ammoo gamaa gamanaa wal lolanii fitnaan argamee namni hedduun jidduu isaaniitti dhume. Rabbiin irra nu dabaraa jedhe. Nu martu warra jannataati. Wa'ada as-sidqi alladhii kaanuu yu'aduun. Baallama Rabbiiti ka isaan baallama godhan, baallama dhugaati ka isaan baallama godhamanii jiraniya. Amma kun waan nu garsiisu, yoo namni tokko khayrii qabaate, yoo sharrillee qabaate. Sharriin inni qabu sun jannata seenuu isan dhoowwitu jechuudha tola Rabbiitiin. Maaliif? Khayrii irraa qeebalee Rabbiin hamtuu irra dabraaf. والذي قال لوالديه أف لكما. أمس ميد بدمه قود لما فا والذي إذا قال جد لوالديه هذا أبا أف لكما أن نهربا فتشيزا إسني فتلي جرا أف لكما أن إسني فتلي جرا ميدكو نهربا فتشيزا جد أتعدانني نسودا شفتني hogguu amma na gorsitan qajeeli jettanii karaa islaamummaa kanatti isii seennan hogguu na yaamtan atacidaanii na sodaachiftanii an ukhraja an qabrii keessaa baafamuu eega du'e. Wanni isin akkana na qaraataniif eega duute qabrii keessaa baafamta. Yoo qabrii keessaa baafamte hisaabaaf miizaana jira. Azaaba jira jettanii na sodaachiftanii. وقد خلت القرون من قبلي وقد خلت كدبرت القرون جارا أما جارا ميك أميكا توتا ميك أميكا تدبر من قبل ناندرتي توتا ميك أميكا تدبر يكون نما ميك أميكا تدبر إغافة أوما من راك حاجة أما إسن ندبتن كانتو أوما يوكان أوما ربي توتا ميك أميكا تدبر دبر إسانو قبري كيسابان كافا من حاجة أما تكاو وانما إسان تهن waliin taha nan sodaachisina ka jedhu mee nama kanallee naa odeessi. Wahumaa haadhaa abbaan ammoo isaan lamaan yastagiisaanillah Rabbiin warwaatanii qaban Rabbiin si qabne yaa gurbaa keenya hin badin Muhammaditti amane Qur'aanatti amane jedhanii itti warwaatan Rabbiin. Waylaka aamin waylaka yaa badiiteeti haalli ati itti jirtu kuni irraa si gorsina aamin amani Muhammaditti amani Qur'aanatti jedhaniiti itti warwaatanii kadhatan. Inna wa'da Allaahi haqqun baallamni Rabbii haqa dhufuun hin oolamu taa'iyaa gurbaanii baddaa jedhanii da'waatti godhan. Duuba inni fayaquulu ni jedha maa haadaa illaa asaatiiru lawwaliin. Wanni isin natti himtan kun oduu warra durii bar homaa irraan jiru Qur'aanallee homaa irraan jiru. Wanni Qur'aanni himullee homaa irraan jiru. Eega du'anii kaafamullee noo hin jirtuu jedheeti harka darbaaya. Duuba kunis warri gariin Abdurrahmaan bin Abi Bakr irratti buutee jira. Isa Abu Bakrii fi haati isaa hogguu amani jedhanii kadhatanii dadhabanii jiran. Ammoo Abdurrahmaan bin Abi Bakrii kun amanee akka gaariitti islaamummaan isaa tolte qabsaa'uu ture. Inumaa irra jajjabduu sahaabaa irraa tokko ta'e zamana isaa san keessatti jechuudha. Duuba waan nu barsiisu yooma san taateef takkaa san ta'uu baattellee namni yoo ifii qajeele haadha abbaa yoo ifii qajeelan akkuma amma nu beeknutti ilma isaanii osoo isaanii yeroo hunda masjidaan bahu nama Rabbi abbadu ta'uu fedhan diiniin irra jaalatan. Akkasuma ilmilleen yoo diin qabatee qajeele amma fakkeenyaaf intalti takka yoo kiristaanummaa keessaa baatee islaamummaa seente osoo haadha abbaan isii sun takka obboleeyyan isii sun amantii islaamaa isii seenee feeti. Gurballeen akkasuma. Duuba haadha abbaa haga guyyaa qiyaamaatti fi amananii ilma isaanii gama da'awaa islaamummaatti yaaman baana Rabbiin waan adda keessaa tokko ilaaluu hin qabdu. Waan jedhu Rabbiin ulaa'ika alladhiina haqqa alayhim alqawlu fi umam. Ulaa'ik warri akkasii sun akka amma warri nu himnee sun alladhiina isaanowwan haqqa ragga'ee bar alayhim isaan irratti sabatee bar alqawlu jechi kenna ibidda jahannam. Ibidda jahannam seentan jechuu kennattu itti sabate santu itti qabate bar santu irratti ragga'ee irra mirkanaa'a. Fi umamin jam'aa yookaan ummata adda addaa kan dura dabre ummata adda addaa kan warra ibidda jahannam jennee duraan Afwan, nama na bilbilee irra dhaamse. Ulaa'ika alladhiina haqqa alayhimul qawlu fi umam. Warra akkasii sun isaanowwan haqqa irratti ragga'ee jiru bar. Haqqa alayhim isaan irratti ragga'ee jiru alqawlu jechi keenna ibidda jahannam. Warra ibidda jahannam jechuun dur isaaniif dabarsine santu itti ragga'ee bar. Jahannam seenan fi umamin ummata hedduu ammaan dura dabretti dabalamanii ibidda jahannam seenanii bar. Akkuma warra hedduu ammaan duraatiin isin warra ibidda jahannam jenne, warri kunilleen akkasuma bar. Qad khalat min qablihim, jam'aanni jechi keenna irratti ragga'ee jiru suni takka ummanni amma duraa sun, qad khalat min qablihim min aljinni wal insi, warra dabree jiru isaaniin duratti garee amma ummata Muhammad irraa taate ka da'waan itti godhamee da'waa didee ibidda jahannamitti deemu kun akkuma warra isaaniin duraa sanii bar. Warri suni isaaniin duratti dabree jiru, qad khalat dabartee jirtu, min qablihim isaaniin duratti dabartee jirtu bar, min aljinni wal insi jinnii fi insirraa ka ta'an. Innahum kaanuu khaasiriin, innahum isaan sun kaanuu ta'anii jirani, khaasiriina hoongawoo ta'anii jirani, walumaan hoongawanii bar. Waan jiru Rabbiin walikullin darajaatun mimmaa camilu. Garee duraa kan dubbanne ka ifii qajeelee yaa Rabbi ilma naa qajeelchii jedhe, kan nuti jazaa isaanii waan gaarii irraa qeeballee hamtuu irra dabarree fi warra jannataa goone sanii fi warri boodaa kun ka gartee da'watti yaamamanii haadha abballeen da'waa itti gootee dadhabanii fi warri hedduun uumaa ilma namaarraa ta'e, uumaa jinnirraa ta'e, isin warra ibidda jahannam jenneeni dabarsinee azaabni keenya itti ragga'e sun gareen lachuu, walikullin darajaatu mimmaa amilu, namuufuu ni jira bar, garee lachuufuu ni jira, darajattu jira bar, mimmaa amilu waan isaan dalaganirra. Warri jannataalleen jannata keessatti darajaa qabanii, darajaan isaanii walii olii bar, walumaa ol jira. Kun jannatu adni argata, kun ma'awaa argata, kun aaliyaa argata, kun firdawsii argata. Akkasumatti jannatoowwan saddeettan keessa addaan hiramanii bar. Warri kuunillee noo warra gartee jahannam ta'ellee isaanilleen darajaan isaanii wal dhaba. Kun sa'iir argata qubata, kun hariir qubata, kun lallaa qubata, kun saqar qubata, kun haawiyaa qubata, kun achi qubata, akkasitti kun darkul asfal qubata, ka irraa gadii qubata. Hujii isaanittu darajaa adda addaan itti godhaa bar. Namuu ka warra oliillee warra gartee jannataa illee ol jiran, isaanii ol jiran jannata keessa, jannatuma keessatti ka ol jiran san achuma keessatti illee walii ol jiranii bar akkuma hujii isaaniitiin. Warri gartee ibidda jahannam kunillee gadi jiranii, bakka amma nu jirru kana dachii sanarraa gadi jiranii, achuma keessatti illee walumaa gadi jiranii bar. Walikullin darajaatun mimmaa amiluu, namuufuu darajattu jiraaf waan duraan carraaqatanirra. Waliyuwaffiyahum a'maalahum wahum laa yuzlamuun. Waliyuwaffiyahum Rabbiin galata isaanii galchuufi, a'maalahum hujii isaanii namuufuu galata galchaaf, wahum laa yuzlamuun akka isaan hin miidhamne. Ka khayrii qabu khayrii, ka sharrii qabullee sharrii. Khayrii ati qabdu sirraan hir'isan, hamtuu ati hin dalaginillee sirraan kaayan. ويوم يعرض الذين كفروا على النار، mee dubbadhu يا محمد. ويوم يعرض guyyaa fidamu، الذين كفروا ormi kaafiraa kun fidamu، على النار ibidda jahannam irra fidamu. Mee guyyaa san dubbadhu, akkam ta'uu hedan isaan kun, akkami jalaa bahuu hedan? Duuba waan jedhaniini: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا. أذهبتم nyaattanii dhabamsiiftanii jirtan, akka أذهبتم dabarsitanii jirtan, nyaattanii itti jiraattanii dabarsitanii jirtan gaafa addunyaa jirtan. طيباتكم waan gaggaarii duraan dalagattan achumatti dabarfattanii fixattanii bar. في حياتكم الدنيا jiruu teessan ta gaafa addunyaa jirtanii sanitti dabarfattanii fixattanii jirtan, achitti isinii dabarte. واستمتعتم بها، واستمتعتم بها jechuun haga jirtan, haga achi jirtan itti qananiitanii, manneeniin, makiinaan, ooyiruudhaan, qabeenya adda addaatiin, bashannana hunda, ni'maa hunda isinii kennine, achitti itti qananiitanii fixattanii dabartanii jirtanii. Ardha ammoo asitti homaa hin qabdan. Falyawma, guyyaa ardhaa, tujzawna, galata galfamtan, عذاب الهون, عذاب xiqqeennaa galata galfamtan, بما كنتم تستكبرون في الأرض, waan duraan taataniif jecha dachii keessatti kaboontan, بغير الحق, haqaan maletti. Boonni rabbumaa fi male boontanii haqarraa if guddiftanii itti amanuu diddanii sababaa saniin arda baddanii bar. وبما كنتم تفسقون, waan faasiqa taatanii karaa rabbirraa baatanii shayxaana fi nafsiyyaa fi hooggantoota teessan jala deemtanii dhabamtaniif jecha falli biroo isiniin jiru ibidda jahannam malee. Akkana jechuun asitti wayitaa ammas jiran ormi kaafiraa kun khayrii hedduu takka akka dalagatan qaban. Beelawaa nyaachisuufaa, yatiima gargaaruufaa, dubartii gargaaruufaa, dhukkubsataa yaaluufaa, dheebuu nama baasuufaa. Atin khayrii kaafirri amma dalagu kan nuti agarru kana. Amma dirjiitiin adda addaa yookaan qabeenya isaanirraa malyanaan doolaraan kennatanii jiran. Takka amantii isaanii ta kiristaanummaa irrattuu haa kennatanii. Takka hoo banii aadamummaaf namummaafuu jecha haa kennatanii jiran. Wanta duuba dirree maashar dhufanii, "Yaa Rabbi, khayriin nuti dalaguu turre meetuu?" jedhanii gaafatan. Eebar khayrii hedduu dalayneemi, beelawaa meeqaa meeqa nyaachifne birmannee fi dhukkubsataa hoo meeqa gargaarre, yatiima meeqa gargaarre? Ati khayrii dila tokko lakkaawanii jiran. Isaan lakkaawannaanin Rabbiin waan isaaniin jedhe, "Ee, dhugaanii qabdanii, haa ta'u waan aqiidaa yookaan laa ilaallahu irratti hin dalagaminiif jecha isinirraa qeebalamuun turre, hin qeebalamne, isinirraa baddee jirti." Duuba akka lama taati. Haga tokko gaafa addunyaa jirtan nyaattanii akka mu'minaa ol kennee akhiratti ol kenneef isiniif ol hin kenne, achumatti isiniif babal'ifnee isinii mijjeessine. Gaafa addunyaa jirtan isintu warra islaamarra jireenyi bareeda. Jireenya keessantu irra bareeda ture. Kanaaf achitti jaza isinii deebifne, isaan ammoo haga tokko ol kenneef asitti. Akkasan lammataa kunooti ilaala jedhaniini khayrii guurdoo takka akka gaaraa tokko agarsiisan. Wanta agarsiisanii isaan abdatan qilleensi wahii dhufee harkaa balleessa. Gaara san facaasee dhabamsiisa. Maali jedhanii hogguu isaan gaafatan, "Ee, dhugaa dalaydanii, waan achitti isinii kenninerra waan gadi hafe kuni haa ta'u akkaataa itti waaqee balamanitti hin dalayne, tokkochummaa kiyyan qabdan, qur'aanatti hin amanne, ergatti hin amanne, ikhlaasa naaf jecha hin dalayne, kanaaf isinirraa isiniif qeebalamuu hanqattee isinirraa balleessee," jedhan. Sahaaban gariin wayita jiruun itti bal'attee isaanii toltu ni yaaddawan ayata kana hogguu qaraan. Tolu, wanni addunyaan akkana nu bal'attee akkana nu toltee fi khayrii nuti dalagaa jirru kana Rabbiin addunyaa tanatti akka kaafiraatti jazaa nu deebisee jedhanii rifatan. Mu'minaaf asitti illee kenneefi akhiratti illee irra guddoo kennaaf. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف. واذكر، mee dubbadhu، يا محمد، أخا عاد، obboleessa Caad dubbadhu. Obboleessa Caad mee dubbadhu jechuun kana نبي الله Yahuud baana. كذبت عاد المرسلين، كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Caadni kijibsiiftee ergamtoota hogguu isaanii dhufe obboleessi isaanii Huud. Gosummaa jechuun obboleessa gosaati. Obboleessa gosaati obboleessa godhe Rabbiin. Akkuma qawmii Nabiyallaahi Saalihillee إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. Obboleessi isaanii Saalih isaaniin jedhe, maa Rabbiin sodaanne jedheen, obboleessa gosaati. Akkasuma Nabiyallaahi Luuxilleen كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Obboleessa jedheen sanillee obboleessa gosaati. Akkasuma Shucaybillee كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم أخوهم ألا تتقون. دوبا warri Caad kun qawmii Nabiyallaahi Huud. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد. واذكر mee dubbadhu يا محمد أخا عاد obboleessa Caad mee dubbadhu نبي الله هود jechu. إذ أنذر hogguu inni dinniinee da'waa itti godhe قومه orma isaa بالأحقاف isaan kun gammoojjii qubatanii naannoo Hadramawtii isan qubatan warra Yamanii. Dhaqee da'waa itti godhe jalqaba suuraa kanaatti Ahqaafii kanaan wal qabsiifnee bakka nabiyyoonni adda addaa qubatan haga tokko irraa dubbannee jiru. وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه. Bari warra Ahqaaf qubatu kana. Ahqaaf jechuun fassarre. واذكر mee dubbadhu يا محمد أخا عاد obboleessa Caad dubbadhu. نبي الله هود mee dubbadhu. إذ أنذر قومه waytaa inni dinniine orma isaatti. Orma isaatti dinniinee isaan gorsee karaa Rabbiitti yaame. بالأحقاف isaan kun gammoojjii qubatanii laga qubatanii bar. Laga gammoojjii keessa qubatan Hadramawti qubatanii isaan kun warra Yamanii bar. وقد خلت النذر من بين يديه. وقد dhugaa خلت النذر ergamtoonni dabartee jirtii bar. من بين يديه نبي الله Huudin duratti illee erga dhufee dabree jira akka نبي الله Nuux fa'aa. ومن خلفه isa boodallee noo ergamtoota hedduuttu ergamee bar akka نبي الله Saalix fa'aa achumaan نبي الله Ibraahimiin Shucaybin gadi oofi dabartee jirti ergamtoonni keenya isaan duratti illee isa boodatti illee. ألا تعبدوا إلا الله Rabbi malee waan biroo hin gabbarinaa jechuudhaan martuu dhufanii da'waa godhanii bar. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. نبي الله duuba Huud waan jedhe wayita da'waa itti godhu إني أخاف عليكم an isiniif sodaadha bar. عذاب يوم عظيم adaaba guyyaa guddaa san isiniif sodaadhaa isaanin jedhe. Adaaba guyyaa guddaa san isiniif sodaadhaa isaanin jedhe. Kanaafuu adaabattu isinitti dhufa. Adaabni sun guddaadha. Jalaa bahuu hin dandeettani. Yaa orma kiyya isaanin jedhe. Dafaatii amanaa ni jala deema. قالوا ni jedhaniin أجئتنا nu dhufte لتأفكنا nu deebisuuf عن آلهتنا irraa nu garagalchuuf taabota keenya kan nuti Rabbi jennee gabbarru kana kanarraa nu madachaasuuf kanumarraa nu deebisuuf kanumarraa nu dhoowwuuf jecha nutti dhufte da'waa jette. فأتنا nu waan gabbaruu turree abbootiin teenya gabbaruu turte waa irraa hin kaanu irruma cichina mee adaaba dhufa jettee mi'ee فأتنا nutti fidi بما تعدنا waan nu sodaachiftu kana. فأتنا nutti fidi بما تعدنا waan nu sodaachiftu kana mee nutti fidi إن كنت yoo taate من الصادقين nama dhugaa dubbatu jecha isaa keessatti. Yoo na kilaaftanii haqa qabachuu baattan adaaba dhufee isin balleessa jettee yoo dubbii sun sirraa dhugaa taate adaabuma saniyyuu mee fidii jedhaniin dafi. نبي الله duuba Huud waan isaaniin jedhe قال إنما العلم عند الله bar adaabni dhufuu qofa beekaadha. Ammoo guyyaa adaabni dhufu Rabbuma bichattu beeka. إنما العلم beekumsi guyyaa adaabni dhufuu عند الله Rabbi bira jirtii bar. Jechuun an adaabni dhufuu qofa beeka. Ammoo hoo adaaba ka isinitti fidu Rabbuma. Guyyaa inni dhufullee isumattu beeka awwaanaan himne bar. Haa ta'u haalli keessan hojiin teessan adaabni isinitti dhufuu jazaa godhatti isinirraan oolu bar. An ammoo sun hojii tiyyaa miti. Wanni hojii tiyyaa وأبلغكم ما أرسلت به. Awwanni na ilaalu isinumatti geessuu qofa. وأبلغكم isinitti geessa ما أرسلت به waan ittiin ergamee dhaqqabsiisinaan jedhanii natti kennan itti himinaan jedhan. Ani hin hir'isu ittiin dabalu isinumatti geessee isin dhaqqabsiisuu qofa hojiin tiyya sana. Malee adaaba fiduu fi guyyaa adaabni dhufu beekuun waa hojii tiyyaa miti. Suni harka Rabbii jirti. ولكني أراكم قوما تجهلون. Ammoo garuu ani isin argaa bar. Isiniin kun orma wallaalaa tahuu isin argaa bar. Homaan beeytanii bar. Wallaala akkana isin godha. Osoo isin qishnaa gootanii dhara jettanii. Azaabni isin dhufee isin balleessu jedha. Yaa orma kiyya dhaabadhaa isaanii. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم يا ربي. فلما رأوه ويتا أرجن عذاب سن عارضا دفاته كدقلفته دفه تو أرجن دوم السروبا فكاته مستقبل أوديتهم مستقبل أوديتهم لجين إساني غند إساني سنرة دفه فول مستقبل فول أوديتهم أجلما ganda isaanii san takkaa ooyiruu isaanii san takkaa laggeen isaan qubatan san roobni duumessi kun wal qabatee dhufee isaan bira ga'uu hogguu argan qaaluu ni jedhan haadaa kuni caaridun dhufaa roobaati roobanuu dhufe tokkoo jedhan mumxirunaa nuuf roobuuf jira dirsaa nu roobuuf jira nulleen irraa jiraanne horii keenyalleen irraa jiraataa gammachuudha jedha. Duuba ittuma dhiyaatee ittuma dhiyaatee ittuma dhiyaate duumessi guddatee guddatee furdatee gurraattawee kan filattan jedhanii jennaan gartee duumessa gurraacha kana filannaa jedhu isattu irra bishaan qaba. Santu irra azaaba qaba ammoo isaan hin beeyne. Duuba waytaa duumessi kun duumessa akka aadaa dur nu beeynutti hogguu gara mirgaa kanaan dhufu akka bitaa kanaan dhufu laga keenya kana gubbaa hogguu dhufe gad dhihaatee miila gabbaafatu rooba akka gaaritti akka dansaa tokkotti nuu roobu rooba bakka ga'u ka bishaan guddatu ta'uu beeynaa jedhan isaan jennaaniin Nabiy Allah Yuhud waan isaaniin jedhe bal dhugaa dubbiin akka isin agartan sanii miti huwa masta'ajaltum bi huwa duumessa isin agartanii akkanatti isin dhihaatee miila gabbaafate kun masta'ajaltum bi azaaba isin jarjarfataa turtan santu kana jedheen bihi rabbii waan jedhu duumessa san keessa ni jira bar rooba bishaanii san keessa ni jira reexuun qilleensattu jira fiihaa qilleensa san keessa azaabun aliimun azaaba laalessaa tahettu keessa jira bar qilleensa duumessi sun qilleensan deemmata bar qilleensa haalan jabaa ta'e maseena ka ta'e ka gartee laalessaa ta'ee santu keessa jiree jira isin balleessuu edaa jeen kuni adaaba isin naan jechuu turtan waan nuun sodaachiftu sani fidi jettanii lafa dhiituu turtan santu isin mudatee isin qabatee jira akka taatan isin jirti. Ergamaan Rabbii waan jedhe nusirtu bisabaa wa ulikat aadun biddabur ani qilleensa sabaa jedhamtuun tumfamee bar sanii Rabbi naa tumse gaafa lola Khandaq yookaan Ahzaab san Aad ammoo dabuurin halaakamte bar isaan qilleensa gosa lamaatiin halaakamanii suura Wadaariyaatii keessatti riixa laqiim jedhe suura ammoo suuraa haqa fi suuraa qamar keessatti sarsarin jedhe. Sarsarii jechuun mee ma'anaa yaadattu qabeetan yoo bakka san dhayxanii laaltan malee bakka san dhayxanii yoo waan duraan barreessan laaltan malee qabeetan sarsarii jechuun qabbanooftuu jechuudha. تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم يا ربي. تدمر نديكتي يا كليسي سن حقما قبيتك قف ربي بني حقما قاوة قبيتك يجو كليسي سن حقما سنتو orma Aad guutuun guutuu balleessee orma dhedheeroo akka timiraa san fuudhee samii san jalaan dhaqee mareenii mataa irraa darbee qaama harka irraa darbee mudhii ol irraa darbee jilbaa ol darbee koomee gadi darbee bakka hedduutti adda baase. Qilleensummaan sun jechuudha. Rabbiin dachii sana gubbaatti guyyaa sanii oli qilleensa gadi hin dhiifne. Akkuma bishaan roobaa Dachii kana irratti bishaan qawmii Nabii Allaahi Nuuhin boodatti bishaan akkasi guddaa takkaa gad hin dhiifne. Tudammiru ni balleessiti, ni diigdi. Kulla shay'in waan irra dhufte hunda, waa kulla shay'in waa hunda in balleessiti. Bi'amri rabbihaa, amri rabbiitiin balleessiti. Maa tadharu min shay'in atat alayhi illaa ja'alathu karramiim. Waanuma irra dhufte takka illee hin dhiiftu, akka daaraa gootu malee dhabamsiifte jechuudha. Fa'asbaxuu ni tahanii bar isaan sun laa yuraa kan mul'anne ta'anii jiran illaa masaakinuhum, manneen isaanii malee. Hogguu kana waan nu fakkaattu isaanuma qofa keessaa fuute. Qaawa manaa lamaan jidduu hulaa fi maskootiin hulaan gad darbitee hulaa bantee jaartii keessaa gad darbite, qilleensi jaarsa keessaa gad darbite, ilmaan keessaa darbite. Akkasuma maskootiin akkasuma zarraa fuute. Duuba Rabbiin waan jedhu, manni isaanii dhaabbatumatti ka citaan irraa kakka'e, ka faltiin irraa kakkaate, ka gamaa gamanaa qilleensi gaa akka tokko goggodhe hafe. فأصبحوا نتهن لا يرى كم ملن إلا مساكنهم، منين إساني ملي كم ملن تاني جراني بر. كذلك نجزي القوم المجرمين. كذلك أكما سني يا ربي نجزي قلت قلتنا القوم المجرمين، أرم مجرمات يروهن دا أكستي قلت قلتنا فيه. أما جت ربي يكون تدمر كل شيء بأمر ربها نديدي وهند أمر ربي تنديدي وجدوا وان ديدي قبدي وان انديجين قبدي فكين أفقارا ينتوينه وان برو ججابا برو تنتوينه نمو ما في وان أدى تويت مالي كنو من إسانيتو حفية تجرى. جت ربي يكون أقا جت نبي صلوات ربي وسلامه عليه نبي وانجد حبة السوداء، حبة السوداء دواء لكل داء وهندافو، حبة السوداء دواء كبه هنداتي يا نبي إلا السام دؤملي دؤملي. دوبا جت نبي سن حقا صدقي أمو يولا لأما حبة السوداء، حبة السوداء وهندافو دواء كبه هندافو دواء دؤملي، حبة السوداء وهنداف دواء فأما نلان إنما وان غريك إني ركوبة تهوت تجرا ومر بالسوداء دواء تهوت. أكما آية كناتي وان الردفت هندا أمر ربيتين ديك ونسين ردفت سن والرب بلسو فلقوم عادلة ملي وان جرو هندا إن بلسيتي هاروت تكاي أمتي وني إيغلم إنجل. إرجما ربي تكا كلفة إنكو بلي جتا عشان حاجة قرتي أول إسام ولا تو تكا حاجة لا إسام ولا تو نما سيكا تاي يو إسا كفر كيسان ويتاومي ربي تكا إنجم من نيلي حاجة رومي سلا فقوت سأرمي سبني آدم ويترومي نمعروف نيجم مدا أتي أمو ني أدفتا إنجل بيفتا مالي جنة ور وانا نكستو orma tokkotu rooban nu rooba jedhanii gammadanii roobni ammoo adaaba isaanitti tahee akkas ta'u maalitti beeka haga roobni lafa gahee adda baafadhee argutti. Kanaaf jilbiifadhe, yaa Rabbi ka adaabaan godhini ka rahmataa nu godhi jedhee kadhadhaa jedhe. Waan jedhu Rabbiini ولقد مكناهم قوم عاد والله نمجسنيف بر ni aanjessineef ni mijjeessineef dachii tana keessatti iyyaa jajjabeenna, iyyaa qabeenna, iyyaa humna, iyyaa waan silaa jireenya barbaachisu hunda isaanii kenninee isaaniif mijjeessine. Fiimaa in makkannaakum fi yaa Qureesha Makkaa kana waan isiniif mijjeessine akka isaanii mijjeessinetti jiru isiniif mijjeessine bar. Waja'alnaa lahum sam'aa isaan sun illee bar gurra qabanii gurra isaanii kennine bar. Wa absaaran ijallee isaanii kennine akkuma isin amma nuti aaqila jettan kana aaqila bar isaanillee bar nama dubbii takka yoo dhagaye dafee fahamu nama iji isaanii guutuu qajeeltee waa agartu bar. Wa afidatan warra gartee qalbillee qabu ka onnee qabu onneen isaanillee onnee gartee barbaachiftuu ilma namaatiif kennuu malte takka kennineefi bar gama namummaatiin gama uumaatti guutuu jiranii bar. Isin. Qaamattii fi qalbittii fi ijattii fi gurrattii fi waa fahamuttis isaanirra waan caaltan. Isin caalan malee qabeenya fi mijjaa qubsuma gartee dachii kanarra qubatutti illee walitti hun dhihaattan akka isaanii goone isiniif hin goone. Ammoo san ta'uu wajjin famaa aghnaa anhum sam'uhum walaa absaaruhum. Famaa aghnaa anhum waa takka illee isaaniif hin goone sam'uhum gurri isaanii walaa absaaruhum ijji isaaniillee walaa afidatuhum qalbiin isaaniillee min shay'i wama takka illee hin gooneef wama takka hin gooneef azaaba rabbirra. إذ كانوا يجحدون بآيات الله إذ كانوا وقوتا يجحدون كفلما ككركرين كان بآيات الله آية ربي كافدر أنا جاي أبن آية ربي كركرني فلمو ترن أتكن جونف وحاق بهم إسام مرسي ما كانوا به يستهزئون وانظر إسان قشنا التولاني في دي عذاب المصدع كتسن ماذا تفتين فين كيف دود جاني إسان جترن وفي عذابني إسان قشنا إتي قلو ترن سن إسان بلس إرجم ربي صلوات ربي وسلامه عليه وأنجد يوك اللي سأركو اللهم إني أسألك خيرها يا رب أنسك هذا خيرك اللي سكنا وخير ما فيها خير وان إسيك يستجرو وخير ما أرسلت به خير وان إسين تقطيفم تلي يو خير وهي تقطيفم خير إسين تقطيفم تسن أرغتشو وأعوذ بك ست مغن فدا يا رب من شرها همتو سيرا وشر ما فيها همتو وان إسيك يستجرو وشر ما أرسلت به شر وان إسين قرتي إتي إرقمتي إتي قطيفم كان الراس مغن فدا. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى يا ربي ولقد أهلكنا دغاب الليسني جرة ما حولكم وأن نو كيسنجر من القرى غندين الرا إفبقت الله تني يا قريش مكة قوم اسم مكة وتني ورعات كنتم بنكون يمن مقبتا بر ور سبعة فيوكان اسمهم نسون يمن مقبتني بر موقمتي سنجرني نانو كيسنجر ولقد أهلكنا دغاب الليسني جر ما حولكم وأن نو كيسنجر من القرى غندين الرا قوم صالح بر سعود ما ويتنقل شام ديمتن إرى دفتني قوم اللوط بر بحيرة صدومي بر ويتقرتي شام ديمتن إرى ما دفتني بر قوم مدين غزة فأبر طرف سورياتي ويتأكد ديمتن إرى دفتني بر أكن سانقون إجتي سنين نأغرتني بر وصرفنا الآيات آياتك نقرقلتني إسانف أدام ببافني قرسيفني جرة وصو عذابتين فدين لعلهم يرجعون يودي بأن ديب أملها tolo way deebi'anii way karaa rabbitti as deebi'anii waan jiran kanarraa way deebi'anii jennee yeroo hedduu aayata keenya kana agarsiifnee da'waa isaan dura qabnee nabiyyiin keenya biyyoonni keenya adda addaa yeroo dheeraa isaan keessa taa'ee da'waa itti godhee bar adaa isaan godhan sabbaree ittiin jarjarree bar haa ta'u zamanni dheeratee isaan baxraananii bakka dabarraan adaabni keenya itti dhufuu haqa godhannaan itti dhufee bar ammoo osoo adaaban buusiniin duratti wasarrafna al-aayaati la'allahum yarji'uun aayata keenya isaaniif addaan babbaafnee dura qaqqabnee bar himneef amban akkanaa midhaabbadha haqni akkan baaxil irra jirtan jennee himneef la'allahum yarji'uun toloo yoo deebi'an jennee hamtuutti jiran kanarraa yooma deebi'uun way deebi'anii jennee takka akka isaan deebi'an yaanne goone irraan deebine hima badan malee falawlaa nasarahum alladhiina ittakhaduu min duunillah فلولا نصر فهل لا نصر مما إسانين تمسن فهل لا نصرهم مما لبسانين تمسن فلولا نصرهم فهل لا نصرهم مما لبسانين تمسن ورمن بلس مسن كان كيسن قبة سن كانت أما إسنهم التجر كان عذاب كين ندفع سان بلس نبي سيدني ما لبسانين تمسن الذين اتخذوا من دون الله ونساء ربي قد اتقوا جبروا ترا الذين اتخذوا والنساء قد من دون الله ربي قدتي قربانا لهن والنساء ربي قدتي لهن قدتن آلهة ربي آلهة قدتني ربي قدتني إسان ربي تيمكها تفجج قبتني عبدوا ترا وإتا أذامني كين رفي مي مالف وانت إساني في مولين بضلوا عنهم إنما هركبت ديو الدرارة بني وان قبروا ترا سن وضلوا عنهم حركما إفبراد بني بر وضلوا عنهم بلغا ضلوا عنهم حكما بدبر جلالة بمتيجو والإنسان قبروا ترى ويتألموا في أركابة إنهم جرد سانفون أرقمني وذلك إفكهم درانو رب يعني كوانو غوتي يعني قبروا. Rabbi yaanii gabbaruu sun ifkuhum kijiba isaaniiti waan dhugaatii miti yeroo duraatu waluma sobanii. Wadhaalika ifkuhum sunuu kijibuma isaaniitiyyuu ni kijiban jechuudha. Wamaa kaanuu yaftaruun waan isaan kijiba biraa uumatanii bar waan haqni wahii itti jiru miti. Wadhaalika ifkuhum akkasitti Rabbi yaanii gabbaruu sunu kijiba isaaniiti. Wamaa kaanuu yaftaruun waan isaan if biraa uummatanii bar ifuma biraa uummatanii kun akkana, kun akkana, kun akkana, kun akkana yaanii taabota maqaa adda addaatti baasanii kana akkas guyyaa imalaa nu fayyada. Kuni guyyaa ilma qabnu nu ilma feene nu gartee guyyaa lolaa nu fayyada. Kana guyyaa akkas akkasiitti jedhanii muka adda addaa itti godhatanii yaanii bar. Salaamu alaikum. Waan aku waxaa sugu casharan ku jiraa. وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. Eegali ustaaz. أيه. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم مرتبة نغان جراتني درسي كينا كتفسير إن شاء الله الكريم عندنا يا ربين فله سورة أحقاف آية قرآن في شأن الله إيقلا. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا وأنجي ربيني ووصينا الإنسان إلما ما تفني دام نمر إيجا حقا تقفى ربي تقومسو لما فاغوني على باسات تلقولو دام نفيدا. ووصينا الإنسان إلما ما تفني دام بوالديه هذا أبا إساتف إحسانا تلقولو حملته keessattuu haqa haadhaa guddaadha. Maaliif hamalatuhu isa baadhattee jirti ummuhu haati isaa kurhan cinqaa guddaa tokkoon baadhattee ba'aa daydayaa san baadha. Wawadacatuhu isa deesse kurhan cinqirratti deesse ciniinsuun dahaa sun hedduu isii cinqa. Edaa hedduu bal'ifnee irra dubbannee jira. وحمله بأن إساتي في وفصاله قوت إسال 30 شهرا باتي صدوم ولدتي ويا هاتي قرتي فلترى تكاهاتي قبترى إيقلي حاجة حرم الرابوتي جدون كن باتي صدوم بر yoo guutee hoosisuu feete takka guutanii hoosisuu yoo fedhan haadha abbaan ilma isaanii san amata 2 amata 2 yoo hoosisan amanni 2 baatii 24 ta'a baatii 6 gadi hafa baatii 6 ilmiin dhalata jechuu ta'a. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 7 taate baatii 23 hodhe jechuudha. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 8 taate baatii 22 hodhe jechuudha. Yoo wanni inni garaa keessa taa'e baatii 9 taate baatii 21 harma luwwee jechuudha. Suni garaa keessaa akka Rabbiin fedhetti achi keessa tursiisa. Ammoo hoosisuu akka warri fedhetti. Yoo guutuu fedhan amata 2 sanii gaditti illee guutuu nima danda'anii sanillee bira dabarsuu illee nima danda'an. Duuba akka sanii dhalatee guddata. Haala adda addaa keessa guddatee ijoollummaan Dargaggummaan qeerroodhaan guddatee eegasii bakka guutuu namni gahu gaha. Hattaa idaa balaga ashudda haga gahutti jajjabeenna isaa guutamiinsa isaa jechuudha. Wabalaga gahe 40 sana amata 40 gahe. Suuta suutan jajjabaachaa dhufe ama 33tti guutama. Sanirraa ama 7 dabalatee 40 hogguu gahu ni guutama. Aangoo fedhe qabachuu danda'a. Yoo nabiyyii ta'ellee amata 40tti argama. Haga sila humni isaa ta ijoollummaa takkaa ta lafaa ol ka'een hogguu amata 40 san jiru waan amma dura nyaatamte hin qabdu. Guutuu jirti. Haga 50tti illee. Duuba Rabbiin waan jedhu hattaa idaa balaga ashudda akkasitti guddatee haga gahutti jajjabeenna isaa umrii isaarra jajjabeenna gahe suuta suutaan guddatee dardaree qeerroo ta'e eegasii sanirra dabree wa balaga gahe takkaa gahu 40 sana amata 40 haga gahutti. Amata 40 duuba hogguu gahu qaala ni jedha rabbi rabbii kiyya awzi'nii na gargaari awzi'nii na gargaari. An ashkura ni'mataka allatii an'amta alayya. Ni'maa ati naaf goote, naaf kennite irratti shakkaruu irratti yaa Rabbi na gargaari. Kanaafi wa alaa waalidayya haadhaa abbaa kiyyalleef goote. Tola isaaniif gootellee nama beekee si shakkaru yaa Rabbi na godhi jedhee na kadhata. Hadiisa wahii yoo isinii hime ergamaan Rabbii waan jedhe salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Al-abdu al-muslim namni gabrichi islaamaa tokko namni tokko ka islaamaa idaa balaga 40 sana hogguu amata 40 gahu khaffafa Allahu ta'ala hisaabaha. Hisaaba isaa ka guyyaa qiyaamaa Rabbiin irraa laaffisuu eegala. Wa idaa balaga 60 sana yoo inni ammoo amata 60 gahe razaqahu Allahu ta'ala al-inaabata ilayhi. Rabbiin isaafi kenna yeroo hunda gama Rabbi deebi'u. Yoo nama duraan ibaadaa qabu ta'e hogguu amata 60 gahu gama masjidaa fiiga waan Rabbii jaalatuu guddisa. Amma gama Rabbii deebi'a. Wa idaa balaga 70 sana yoo amata 70 gahu ahabbahu ahlu samaa warra samiitu isa jaalata bar yoo nama khayrii ta'e egaa. Wa idaa balaga yoo gahu 80 sana ama 80 yoo gahu sabbata Allahu ta'ala hasanaati Rabbiini khayrii duraan inni dalagate gad dhaabaf murtooftuu godha. Wa maha sayyaati dilii inni qabullee irraa haqa. Wa idaa balaga 90 sana ama 90 yoo gahu ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi dilii isaarraa waan duraan dabare ni araaramaaf ta'ee ganaallee. Wa shaffa'ahu Allahu ta'ala fi ahli bayti magantaa isaaf hayyama faamilii isaa keessaa magantaa ta'uufi faamilii isaa niitii haa ta'u ilma haa ta'u obboleeyyan haa ta'u akka inni magantaa dhaabbatuuf hayyamaaf Rabbii nama 90 hogguu inni gahu. Rabbi qaanfachuu eegale jechuudha. Wa kutiba fi samaa'i samitti warra samii keessatti barreeffama. Samii keessatti waan jedhamee barreeffama. Asiirullahi fi ardi. Namni kun ama 90 eega dachii.